Hin dagadhuu Olimaa Kee yaa Waaqa jiraataa isa tinaaf goote lafa onaa keessatti abdii koos kutadhee mala koo wallaalee mataa koo qabadhee imimmaan koo bubbuusee hundumaan natti dukkanaa'ee asiif achi ilaalee haadha fi abbaa obboleessa obboleettii gaafa nu biraa dhabee waan lalamee olis ba'uuf gad bu'uun hundi isaa na dhibee maal taate mucaa koo jettee hanaaf dhuftee icciitii garaa koo otoon si dhosiin baasee sitti madhee lafa onaa keessatti lafa lammiin hin jirre lafa qomoon hin jirre keessatti ani dhabee nafuri abbaa koo jedhee sitti madhee jettee natti haasofte yaa mucaa koo as keessatti singatu inkaatee dhaabattaa bakka hiriyaa keetii tokkollee naftu jettee natti dubbatte Yesuusee haa galatu. Guyyicha gaafasii diinni afaan banatee na nyaachuudhaaf jedhee asiif achi shubhisee sitti cufameera lakkisiif hin banamu jedhee natti haasa'e dhugaas natti fakkaate. Anis guguungume ati hojiirra jirtaa waan cal jette natti fakkaate yeroo mammadaa'ee yeroo ni ciccite harka namaan gad ba'uun harka namaan ka'uun yeroo natti dhufe imimmaan koo cireef misaa irbaatanaaf ta'e yeroo sana hundaa ati na jajjabeessitame kan akka keen dhabe godaannisa tokko osoo narratti nambisiin kan nanaan na fayyifate okkolaa hadeemuus dheeratu guyyaan dhiphinaa gola hormaa keessatti gidiramee imimmaan fixadhus argi fayyisuu kee inamne Yesuusee anaaf dhufe madaa koo narraa kaaftee harka namaan gadi ba'uu na oolchitee seenaa koo jijjiirtee miila koo lamaaniin na dhaabdee bakka hiriyaa kootii oolee akkan galu na gootee akkamiinan dagadhaa isa tinaaf goote bakka koo darbitee chaappaa naaf rukuttee injiraatta dhala koo induutun baddu jettee natti lallabdee ani yoomuun dagadhuu isa tinaaf oolte asiif achi kaatee diinni koo xalayyaa du'aa barreessee saaxinii du'aas hojjatee naaf qopheessee har'a duutii boru duutii hin nyaanna jedhee afaan banatee simitii goota qaraaniyoo kan afaan sanarraa cufee gaafa cubbuu koof badiisa koo diinni sitti odeessu ati harkaan fudhannee harkatti fashaleessitee gaaddisa da'oo koo galatoomi Yesuusee wanti yaadadhe guyyicha gaafasii armee koo ishii bu'aa na ergite akkas jettee natti dubbatte isa dura koo deema ture nagaan dhaqi dhala koo ormi fira siif haa ta'u jettee natti dubbatte yeroo na gaggeessitee na biraa deebitu fooxaan imimmaan ishii xaxxaagachaa turtee na ilaalaa amma na biraa fagaattutti akkasiin turte lafa kana keessa taa'ee waa'ee ishii yaada ture anillee homaan qabu waan hin yaadda'u armee koon ilaaltu ani yoon cubbamtuu ta'e jedhee sitti himadhe dhugaadhana ilaalte boo'ichi armee kootiis in hafe anis akka nagaan hin galu abdii koon horadhe kan waaqayyoon qabu lakkaas gatamee nafuu inni waggaa 38 galaana bukkee ciisee
Sirichi isa baatee anaan baay'een ajaa'ibsiisee ji'a 7 imimmaan koo coccobsee halkanii fi guyyaa nan maraadha osoo hin jedhuun ulfina maqaa keetiin anaan na dhaabdee har'as ni jiru lafa onaa keessatti kan firri tuffatee kan lammiin tuffatee golli keessa jiranis kan tuffatee yaa Waaqa anaan na fayyiftee fayyisuu harka keetiin irratti mul'istee obboloota koo lafa onaa keessa jiranii abdii fi jireenya isaaniif abdii kan kutatanii yaa Abbaa ati isaan qaqqabii waa'ee Yesuusee ani ormarraa dhaga'uun fedhu ofirrattan argee akkatti inni nama fayyisu lammiin gaariin abbaan dhugaan michuu nama namaa inni nama gargaaru goonna akka Yesuusee matumaan jiru sinifan himaa ilaa obboloota koo yeroo haalli kuni na irra dhaga'u akka barbaree nama dallasee gadi baasu aduutti baaseen qoqqoorsaa ture akka madaansaa qoqqooruuf yeroo walitti qabatu akkas ture miilla kootiin nan adeema yeroon jedhu inni aduu keessa kee qoqqoorse suni walirraa kakka'ee mammadaa'ee na dhukkuba ture. Ayyaa biyya hormaa ati lafichan jirtu abbaan lafichan jiru kan bakka kufanii ol lama kaasu waan inni dabarse yoomuun dagadhu garuu na ajaa'iba arki fayyisuu Waaqayyoo koo ani bo'us ani gaddus achi keessatti nan ganneem seenaa koo jijjiire sichi yoon du'ellee omaa tokkoon gaabbu arka fayyisuu Waaqayyoo anoo argeera umtuu sin jaalatu gaafa dhattee of gattee wayin of dadhabdee ani malan dhabeen ture kan ol baasee kan na galchu sababii kanaatiin nyaataan bishaan dhugaatii ofirraa yeroon dhaabu osoo haadha koo taatee natti qaqqabdeen na hunsiisti dhala koo naan jetti turte isan dabarsee seenaa babal'aadhaan kallattiilee garaagaraan anuu isinittan himaa abdii keessan hin kutatinaa sanas ta'ee kanas ta'u wanti Waaqayyo nuuf godhe wanta baay'ee qabna mootii jaalalaa baay'een si galateeffadha hundumaa keessatti na jajjabeessite in darba dhala koo jettee natti dubbatte dukkana koo narraa kaastee ifa naa baafte dadhabina koo narraa kaaftee humna naaf taate yakka koo naaf dhoksitee gaarummaa natti mul'iste ati dhala koo mucaa koo naan jette waan hundumaan natti sixxe in argadhu mee Yesuusee ani kan akka keetii kallattiilee arfaniin hundumaa madaalee nan dhabe abbaa koo kan akka keetii na fayyifattee na dhaabbattee ani sin dagadhu yoomuu yaa Yesuusee. Obboloota koo Waaqayyo Gooftaan bara keessan jireenya keessan haa eebbisu maqaa Yesuus Kiristoositiin eebbifamaa isiniin jedha. Abdii hin kutatinaa abdii qabdanitti jabaadha. Gooftaan guutummaa bara jireenya keessanii haa eebbisu eebbifama. Shaaloom. Hin dagadhuu Olimaa Kee